Hayuduren Durania Baufi, Kapsan Gamesi Obolin Cholata, Kapson Romo Ibafi, Chunkursasr Noni Durban, Umatoromoran Gahan, Bifagurma in Sakabun of Rakola Chufi, Mergafi, Faida Umatoromo Kabachisuf, Egalejadan. Kapson Romo Gafa Oromon Boji Amir Rajal Kabi. Sater Kadurati Alafa Fachad and De Matur. Alachumach of Tulamabo De. Qabso Oromo jaaruun yaadni isaa mul'achuu jalqabee qabso Oromo akka Oromootti ijaaruu jalqabee adda bilisummaa Oromooti waggaa shantama hin ta'a sun kophaasa. Qabsoon Oromoo bifa bittinnaa'een geggeeffamaa ture bu'aa bayii hedduu keessa darbee ammatti sadarkaa xumuraarra gahaa jiraa jedhan. Qabsoo kana fiixaan baasuufis Oromoon tokkummaa isaa cimsuu qabaa dhaaman. Har'a xumuratti dhihaachaa jira. Yoo jabaanne kaayyoosaa guutuu dandeenya jedheeta namana. Rakkoon siyaasaa Itoophiyaa aangoon uummata irraa madduu dhabuudha kan jedhan obbo Leencoon. Rakkoon siyaasaa biyyattii keessatti amma mul'achaa jirus aangoo humnaan dhuunfachuuf yaalii taasifamu ta'uu dubbatan. Fallii rakkoo kanaas madda aangoo uummata taasisuudha jedhan. Oromoon akka Oromootti mootummaa isaa uummata isaarraa ka madde. Saboonni ollaa keenya hafanis akkuma kana. Aangoon uummata irraa ka madde tolfatanii sana booddee sadarkaa federaalaatti immoo aangoo kana waliif finnee waan nu hunda'u fayyadu poolisiin hunda'u fayyadu hojiirra oolchuu dandeenya jedheetan abdadha. Dimokiraasiin dhugoomuu kan danda'u hunduu akkuma baay'ina isaatti siyaasaa fi dinagdee biyyattii keessatti yoo bakka bu'ummaa qabaate ta'us dubbatan. Qoonni Oromoon qabu heddummina isaa jiyoogiraafikalii bakka inni qubatee jiru kana hin calaqqisu. Waan isaaf maluu gadi argachaa ture. Qooda isaaf maluu gadi argachaa ture. Biyyi kun ni dimokiraataa yoo ta'e garuu Oromoon. Gumaacha karaa politikaa garaa heddummina namaa biyya kanaaf badhaasu wajjin ka walgitu qooda politikaa taphachuutti deema. Kun immoo dimokiraasiin jiraatu malee hin danda'amu. Oromoon Itoophiyaa keessatti saba guddaadha kan jedhan obbo Leencoon. Sabni kun sabaaf sablammoota waliin hariiroo qabu cimsuun garaagarummaa isaa immoo mariin furachaa adeemnaan ijaarsa biyyaa keessatti utubaa ta'uu malaa jedhan.